Ani sin dhiisu, sin qabsiisa. Poolisii sitti waamee suma qabsiisee, poolisii marmaraa keessa si gashee si marammarsiisa. Suman gaafadha. Tole. Mucaan kun harka kootti kennamuu qabdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Subraa, hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira jiraatu. Har'a kunoo keessummaas jira. Dheengadda akkuma gartan maazarii teenya tana adaadaa kiyyaati. Kiyyaa barbaada dhuftee, kiyyaan Yaassuu bira jirti jedhaniini dhuftee jechuudha. Akkuma gartee viidiyoo irratti agartan, ani immoo kiyyaa kabajumaaniin isin mana kee, mana kan kee na geessisin naan jennaan, lakkee, mana kee isin geessu, ani ilma dardaraati, atilleen gartee intala dubaraati, waan dhufu gartee hin beekamu, sanifuu booda naafillee gaarii miti jeetiin hoteela qabeef ture jechuudha. Hoteela hangaan gartee mana kiraa si arkuu jeetiin hoteela qabeef ture. Amma gaa maazariin teenye tuni kiyyaa si fudhatee, situ dhokeessatee, intala gartee mucayyoon islaameffattee ni islaameessitee, namni waan baay'ee dhatti hime jechuudha. Dhugaadha gaa, ilmoo intala isaaniiti, ilmoo isaaniiti, waan baay'ee gartee haasoo hundeessi, waan namni ijoollee gartee dhagoo hundeessi, dhugaallee itti ta'uu hundaa, garuu immoo dhugaan jirtu akkasii miti jechuudha. Dheengadda isinis baay'ee natti aarte jechuudha. Baay'ee natti aarte, waan jirullee tasgabbeessee sossobee, isin gartee poolisiidhaan si fidaa, poolisiin gartee waan jiru hunda gartee haa qoratu jette jechuudha. Lakkii, maazar, akkasii miti. Jee sossobee, namni illee gartee namni wayileen gidduu seenee isileen tasgabbootee jirti. Kiyyaa baran geessaa jee fuudhee deemee nuti tola geessee, yeroon gartee tola deemu kiyyaan jirtu. Maazariyee, dhiifama gaasee, amma gaa tasgabbootanii miree. Yoo na barbaadde, yoo feete, mucaa kana yoo jaalatte, ani siifin kenna. Haatis immoo naa bilbilta, abbaan naa bilbila, mucaan keenya eessa dhaqxe jedhu. Ani immoo baay'ee tokko na haarsaa jira. Nan aara, maaliif hin aara? Yoo dhugumaan ati mucaa kana hin jaalatte ta'e, yoo mucaa kana kaadhimaan godhadha, haadha warraan godhadha jette, jaalalumaan koottuti mucaa kana gara keenyatti koottuti, ifumaan ifatti fudhadhuuti gara keetitti fudhattu, sin dhoowwannu jaalalaan yoo dhufte. Garuu dhoskuu kee immoo hin barbaadnu. Amma kana na agarsiisi, nan deema. Ijuma kootiin hin arguun hin barbaada. Yoo bilbilas, yoo bilbileef bilbila narraa hin kaastu. Nan barbaade, bilbila nan dawwala, hin kaastu. Kanaaf mucayyoo kana anumatti hin agarsiise. Mucuma kana anumatti hin argisiise. Arguun hin qaba. Mucaa kana arguun hin qaba. Dhugumaan immoo yoo jaalatte koottu, akkuma seeraa, akkuma aadaa keenya siif kennina. Garuu yookaan immoo mucaa kana na agarsiisi. Amanuu illee hin dandeenyeen jumaan arguun barbaada mucaa kana. Baran maazariyee, si garsiisuu hin dinne bara. Hoteela deemne mire, hoteela deemne, isin hin jirtu, bilbila dawwalee fi kun ammallee as dura taa'anii dawwalaa fi garuu maybe gartee duraan yeroo anis dalagaadhaaf bakka baay'ee deddeema, nyaata illee gartee ijoolleen ergaa fi gara isin deemte hin beekne, bilbila immoo cufaadha, bilbila isiidha, maybe chaarjii jala dhumete malee fayyaa naga qabdi. Hoteela bakki isin bakki gartee isii hoteela qabee fi bakkuma gartee reefu si geessan jechuudha. Hoteela reefu si geessanii, jarri hoteelalleen sitti hima jira mire. Egaa akka amantuuf warri hoteelalleen as jirti, gabbaatee eegaadhaa jan. Eeyinee dadhabnee firraa bilbila dawwalee dawwalee dadhabnee firraa deemne jechuudha. Saniif nama guddaadhaa mucayyoon tuni, kar tokkollee karaan isin deemtu hin jiru. Daa'iman taane, nama gartee beekuu, nama gartee magaalaa beekuu, saniif booda gartee dhufuun si dhaafan qabu. Atilleen gartee egaa bira dhufteefu, ani jalqaballee gaafa isin dhuftu akkas ta'e ta'eetiin adaadaa ta'e wajjin wal nu barsiisi, bira deemeetiin wajjin haasawaa hin jedhan isidhaan. Ati immoo dhufuun keenya tola jira waan. Osoon isidhaa kilaasii hin qabinin, mana kira, mana hoteela osoon hin qabinin dura, adaadaa kee wajjin wal nu barsiisi. Rakkina gartee isin manatti si baaste kana ani niin gaafadha, maaliif akkas si baaste hin jeen. Abadan, lakkii, dubbiidhaa guddataa, dubbii kana gartee baay'ee dheerataa, sanifuu hin ta'u, wanni gartee bira si geessuufis hin jiru jettee loltee jechuudha. Ani sababa keetiin adaadaa kee wajjin adda bahee jira, maatillee dhiisee jira jettee lollaan, isin immoo mana kan keessa hin gatte. Asittiin kijibu kunoo. Amma mana keessa hin geessu jeetiin hoteela qabeef jechuudha. Hoteela ilmaatu kan ji'a tokkoon kafale mallaqa. Hanga barbaade taa'eeti isin hoteela hin ta'utti. Hanga guyyaa hanga barbaade taa'ee kalas ahmeenya biratti miti. Rakkoon biraan jiru. Ammeenya hin qabu yoo jette, ammeenyi hin jiru yoo jette, mucaan kun gara kee dhufte ammas hin badde. Yoo badde gara kamitti haa barbaannu jettaati. Yoo dhugumaan ati hin jaalatte ta'e, yoo dhugumaan namuma gaarii, namuma Rabbiin hin sodaatta yoo ta'e, mucaa kana gara kamitti hin deemnee hin barbaanne jetta. Amma immoo ana bira hin jirtu jetta. Amma immoo baatee deemtee jetta. Amma waa lama bira si geessa naan jette, achii baate immoo jette. Garuu nama dhugaa dubbattu fakkaatta. Maalidhaaf amma immoo eessa deemte jennane eessatti nin barbaada. Ani baay'een haaree jira mucaa kana dhabuudhaaf. Haati ana lolti, abbaan ana lola. Baay'een haaree jira. Amma eessan barbaada jetta? Dhuguma kee jetta? Gam tokkollee bakka isin dhaqxu hin jiru. Magaalaan guddoodha. Shamarran isiidha hiriyaa wajjin magaalaa Finfinnee keessa gabbaa ta'a. Malee gara isin deemtu hin jiru. Sanifu obsaan eeyina yoo kan deebite ni deebiti. Isin amma wanni gartee isin dhiphisu hin jiru. Anallee gartanii maree anis nin jira. Anis kana booda gartee waliif dawwallaa rakkoon hin jiru. Amma isin kaatii galaa bakka. Akkamiin hin gala? Murtee tokkorra hin geenye. Amma murtee tokkorra hin geenye. Ati ani sin deeggaraa sin gargaaraa waliin barbaanna naan jettamu. Lakki ani mucaan kun amma immoo haala baatee deemteetti. Lakki baatee deemteetti naan jetta. Afaan lama natti goote dura si bira nan argadha jedheetiniin poolisiin sitti waamaani bakka. Yoo didde poolisiin si haa gaafatu. Si haa gaafatu. Dhiisee hin deemu mucaa. Amma wayiin barbaanna jette. Amma waliin barbaanna amma immoo sokkite jette. Amma si dhiisee hin deemu. Poolisiin sitti waama. Maazariyye waliigallee bara. Wanni gartee poolisii yaamtuuf hin jiru. Yoo jabaa yoo gartee dhabne immoo poolisii yaame rakkoon qabani. Ani waan hin godhin jiru. Poolisii yaamtullee rakkoon hin jiru. Garuu yoo nutummaan gartee waliigallee irra gaarii fi waan juufin sitti haasaa jiran. Ani hoteela qabee fi ni eeyina intaloon tun nama guddaadha daa'iman taane. Ani ammoo isidhatti hammeenya yaadeeti miti. Saniifuu obsumaan eegaadha. Ani anuu kana booda isiniif hin dawwala. Anaa fi isinii dhufaa jiru gartee dhokotti ta'a. Dhokottee bilbila cufte ta'a. Yeroo gartee isin deemtanii na dawwaltee asin jira jechuun si dhaaf hin qabu. Siifin bilbilti. Bilbila siifin kaasti. Mee bilbili mee. Ni kaasti. Siifin kaasti. Ishee qo'aan hin dawwalaaf mee. Isin ammoo caljaame waan isin jettu dhageeffadha. Haa ta'u. Ishee Nan dhaggeeffadha. Loltanii gartee akka isin sagalee keessan dhaggeeffattee hin banne. Yoo nuti wal bira jiraachuu keenya barte cufuun bilbila. Hin baddi. Eeshi nan dhaggeeffadha. Ishee. Nan dhaggeeffadha. Kunoo ni yaama. Aloo? Aloo? Hello. Eewa kiyya. Abeet. Akkam nagaami? Nagaa keeti? Jirtaa? Nagaadha galata Waaqayyoo. Maaliif eessa kuttee bilbila cufattee eessa kuttee kilaasii dhiistee jechuun hoteela dhiistee? Maali achitti na gattee dhufuu diddeeme maali achi keessaa fuudhee? Jechuun kamiti kan dalagaaf hin deemaa mireen? Innaa dalagaadha yoo deemte silkii kee maaliif kaasuu diddeeme? Wayin kaasuu dalagaa irra yeroo hin jiru bilbilli saalantii dhataa sumaaf hin deebisu. Innaa ni deemee jira bakka. Eessa deemte? Iddoon deeme yeroodhaaf himuu hin barbaadu. Xayyo ammaan tana amma koo dafee kottu eeyyame. Eessa? Achi jira hoteelaan jira koo dafee. Hin dhufu ani. Maaliif? Amma dhufuu hin danda'u yoo wayi galgala yookiin immoo boru yoo ta'e malee fageenya irra hin jira dhiyoo hin jiru. Eessa deemte? Dhiyeenya irra hin jiru fageenya irra hin jira. Maal nagaami? Nagaadhuma. Osoo natti hin himin maa deemta ree? Silkii naa kaasuu didee si dawwaleen ture. Hoteela yeroo baatu hoteela yeroo baatu itti himtee jirta ni dhufattee itti himtee? Ittiin hime zimmeedheen bahe. Kiyyaa dafii bannaati nama sirba kotu. Eentu na barbaada? Anuma sirba kotu fi anuma sirba kotu. Eessaan dhufa ree? Itti himuu kamiin jaan maaliin jaamme? Yoo na argite amma hin baqatti. Akka nana jiru yoo beekte haaraa hin baqatti. Akkasii Hin baqatti. Gara kanan dhuftu. Kiyyaa xayyibatamaa haaraan dhuftu ree? Hin dhufu. Maali bannaati? Ishi xayyib hayee gaheessiin egaa kotu hanga galgala kotu iyyee. Yoo natti tole ni yaala. Ishi waan jabduudha ishi kiyyaa waan jabduudha kotu fi bannaati. Maalidha? Waan jabduudha banna waan jabduudha bannaati. Hayyee ishi na yaala yoo natti tole. Ishi dafi bannaati. Hayyee. Ishi hayyee tole ishi. Qamal goonee harka sooyyuree. Koo dhageessee miti. Akkam haa goonu kaa dhaga'ee. Egaa kun amma Micayyoon kun bakka kunoo suma bira jirti kaasumatu quba qaba. Dhuguma ta'e. Jechuun kan bara na bira Dhugumti dhuguma. Jechuun kan bara na bira hin jirtu hin jenne bara ani hoteela qabee fitiin jiraan isin jee maazarii tiyyan dhageessa kunoo. Dhagaye. Wayi mana kiyya kan dhereen. Akkamiin micayyoo kana fudhachuu danda'are? Ati dhugumaan hin barbaaddamu. Obbolummaan keesseree akkam goota? Mucaa kana akkamiin argachuun hin danda'an? Maazarii tiyya bar maala beektaanii? Isin mana na baasanii, sababa keetiiti mana na baasanii, sababa keetiin mana na ari'anii isin jennaan mana kiyya geessurra jee hoteela qabee fan. Malee ani gartee if bira dhokoysee waa'ee amantii kana gaafatan immoo amantii illee hin jijjiirre. Dhageessanii? Hin uffatte kaa. Uffatuu bara anaatu kennaa kenneefi bara. Kennaan kenneef malee amantii hin jijjiirre mucayyoon. In uffatte, shaarbii marattee dhufte, maaf jirjirtamte jennaani akkam goonaree? Amma akkamiin hin argachuu danda'amoo? Ati dhugumaan hin jaallatte moo? Ishumti dhuftee sitti boonyani lakki siifan kireesse jettee moo? Isuma dhugaati ati kaadhimaa fi jaalattuu haadha warraa gadhachuuf immoo maal barbaaddeeti siifin kaa'a jettee yookaan anatti hin araarsine kilaasii qabdeef immoo akkamiin immoo mana hoteelaa qabdee mucaan kophaa bulti akkam barbaaddeeti? Mee ifa naa godhi yaada kee kana. Waan gaariidha. Kiyyaan amman tana si jaaladhan jira na fuudhuu qabdan hangatti. Ani amman tana ishee ittiin qophoofneeti ittiin qophoofne suutan gartee itti yaadaan jeenanis. Isiin mana keenya geessin hangatti. Mana kiyyoon gartee amma si geesse ekaa ammallee waan biraa taamire. Yoo dhugumaan ati mucaa kana kiyyaa haadha warraa godhachuuf barbaadde araarsi kaanatti, ati dhugaadhumaan koottuti manatti nutti araarami, dhugaadhumaan koottuti mucaa kana gara keetti fudhadhu. Asumaan garuu fudhachuun hin danda'amu, asumaan hin fudhattu. Bakkuma ishiin jirtu kana gara kootitti araarsi. Kaadhima kee yoo taate hanga ati tottolfattutti anuma bira haa turtu kaa. Boru yookaan galgala yeroo isin dhufte ani isiniif hin dawwala. Eshi. Silaafuu bakka ittoonni beektanii mire. Eshi. Finfinnee ni beeknatanii mire. Ganda ni beektan. Eeyyee. Taaksii qabattanii raayiidhaan akka falaa dhuftanii fiigaa. Eshi. San booda dhugaa jirtu isiirraa bartan jechuudha. Waan dhugaa jirtu isin numa bartan jechuudha. Ishiirraa hin bara. Wayyoo. Eeyyee, oo akkas ta'e gara koottaa galtu, yoo gara koottoo deebite malee kaadhima oo godhatte amma ati qophooftutti achuma turuu hin danda'amu. Mana Ani mana hoteelaa qabuun hin Ani danda'amu. mana bira turuu hin jennani bara. Na bira turuu hin jennan manarraa na baasanii ani si'achaan maatiillee dhabee jira. Isin naan jennaan hin qabeef malee ammaan tana fuudhuudhaaf osoo hin taane yookaan immoo gartee manatti dhokeeffadhee galfachuuf miti. Ani amma isin Amma boruun deebi'a jechuudha ree. Ana isin dawwala. Naaf dawwalta. Yeroo isin gartee dhuftee anaaf isin wal bira geenye ani isiniif hin dawwalaa, okodheen isin dawwalaa, isin makiina qabatanii fiigaa dhuftan. Haa ta'u kaa, yoo cufattee too na dhokattee hoo mucayyoon kun yookaan kilaasii biraa keessa galtee hoo. Amma laal, amman tana isin amma na gartanii miti? Ee. Anuu isin isiniif hin dawwala. Haa ta'u kaa. Amma yoo borutti na beellamtee anaa fi mucaa kana na beellamtee borummoo koottu sin agarsiisa, koottu hin argita naan jettee na beellamtee makiinaa qabee dhufee mucayyoo kana yoon dhabe garuu ani sin dhiisu, sin qabsiisa. Poolisii sitti waamee suma qabsiisee poolisii marmaraa keessa si gashee si marammarsiisa. Suman gaafadha. Tole. Mucaan kun harka kootti kennamuu qabdi. Yookaan borummoo ani sin dhiisu. Waan sin dhiisu miti. Rakkoon Sin hin jiru. dhiisu. Amma poolisuma fidadhee atisuma bira dhaabadheenini yoon ishii dhabe nan waama. Poolisiin immoo marmaraa galchee si gaafata. Ani sin dhiisu bakka. Rakkoon hin jiruti, hin dhiphatina, kalas. Haa ta'u bakka, anis immoo si amani, boru garuu sin dhiisu ani. Ani boru sin dhiisu. Takka dhiphatina. Nu waan dhufaa jiru ifirraa beekan jira. Tole. Boru sana akka soban taane, akka Dhageessanii kijiban malee. taane. Poolisiillee wanni natti yaamtaniif hin jiru. Mucayyoon koo si biratti argamte kaa itti Nuti gaafatamta. immoo walii gallaa baramma. Walii gallamii. Poolisiillee wanni natti yaamtaniif hin jiru takka. Ani akkumaan gartee isin na bira dhufteen, akkuma isin dhufteen isiniif hin dawwalaa, ammallee irra deebiin isin hin jaati. Kalas, rakkoon takka hin jiru. Haa ta'u. Hin dhiphatina. Haa ta'u. Haa ta'u. Anuu Haa ta'u. ani fiifuu gartee maradheen jira bara. Anis baay'ee naaree jira. Anis haaree. Maatiidhaan na bira jirti. Rakkoon hin jiru jaanii. Eessi. Tole. Hin jedhaan. Kalas. Akkasii bakka nagaan galaati. Isaanis baay'ee na waqqasu. Galgalan bilbilu, ganama hin bilbilu. Boqonnaa na dhoowwani. Anis immoo baay'een boqonnaa dhabe. Kanaaf boru bakka boru wassante anis wassaneen dhufaa dhugaa ishiit irratti dhaabbannee argachuun qaba hin arbanne hooda immoo ani immoo hin dhiisu adaraa kaa bakka. Ani galgalaa isiniif galgalaa'u yoo isin dhufte isiniif hin dawwala kalas. Eshi, eshi, Ayya nagatti. eshi bakka nagaa, eshi. Uummata kiyya kun egaa kana jirra. Hundaafuu waan jabduu na qabate akkasii mana gana tura.